Raya tisabiyo ifarkani guya ifarkani guya magala badiya ilameti ajole megaegerarure narale mbokizure Yamuda morango tu minandi ofakata yi Yamuda bongera tu mirkita bafakata Amam kesi otone namaya bisomboti Namanyata sombati Inameti ajole nijole biyakoti kai Ijole biyakoti nundum tuwado koti Danga biya farda fiar bantikse Debi sik biya banke jimse Raya ta e ta dawad of tumse Debi sik biya banke tikse Abbotin Kenya mishigi galani duani biya kana bilisomsani Sirnaf biya turistani jiru Ammas mitko chakan jiru jechaf miti waan bakka haalli mijatetti miti kana keessa ciisne mishigi keessa ciisne bilisummaa ummata keenyaa bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf nuti arsata kabaja abbootin keenya arsata ani biye kan kabachiisen turani jiru ammo diini dio fala akkuma waan salpaatti moote waan barbaade goot fakkaate fe kan qaanessine ijoolliin keenya sodaamale qaanimale biye tijaraatan uun nurra eeggamu waan ta'eef akkaataa kanaan ooma waraanaa gartan kana wajjin oolle haalli jiru baay'ee nama gammachiisa hojiin keenya garuu akka abbootii keenya qabsoofni aarsaa taane biyya keenya ceessuudha. Dhaabbannuuf waardiyaa tiksi daangaa biyyaa xiqqii bootummaadha mallattoo oromoo kan fardaa waraanu kan fardaa weeraru malee miidiyaarraa hiyyee hin caraanu. Yeah.
Falkani guya magala badia ilameti ajole megaegenalure narale mbokizure yamuda morango tu minani ovakatai yamuda bongera tu mirgita babagata amam gezi otone namaya bizomboti namanyata zombati iname ti ajole ni jole biya koti kai i jole biya koti ndum tuano koti Danga biya farda fiar bantikse ndebise biya banke jimse Raya ta e ta da wad of tumse ABC biya banke tikse Abbootin keenya mishigi galani du'ani biya kana bilisoomsani sirnaaf biya tursani jiru ammas mitgocha kan jiru jechaaf miti waan bakka haalli mijatetti miti kana keessa ciisne mishigi keessa ciisne bilisummaa ummata keenya bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'atoo keenya garsuudhaaf nuti arsatou kabaja abbootin keenya arsata ani biye kana kabachisen turani jo amammo diini diyo fala akkuma wansal patti moote wanbar bari go tfakkat fe kana qanisne ijollin keenya sodamale qani male biye tijaratan uun nurra eggam wantef akkata kanan o maurana gartan kana ojin olle halle jirubayi no gamachisa Chimia lontu, dangambia, sarbantu, bo kompisiertu.